ጋዶ ምን ሊያደርገው ይችላል? ዘነበ ከድር ጥሩ ቴክኒክ harka fuunee daawwattoota OBN Cyber Media nageenya keenya kabajaa bakki jirtanitti sinaa dhaqqabu jenna oduuwwan guyyaa haraaf qindeeffanne isinitti himna dursa oduu joodhaan eegalla. Simboo kubbaa miilaa keessaa deeggartootaan cinaatti kommentaatoroonni kubbaa miilaa caalatti akka nama hawwatu warreen godhan keessaati. Kommentaatoroota Itoophiyaa kubbaa miilaa miidhagsan keessaa ammoo Maarqos Eeliyaas tokkodha. Dhimma kanarratti waan qindeeffanne qabna. Dorgommiin ispoortii aadaa marsaa 31ffaa fi feestivaalli aadaa 18ffaan Oromiyaa godinaalee hundaa fi bulchiinsa magaalotaa hirmaachise magaalaa Tullu Boollootti eegale. Itoophiyaan dhaloota hubannoo teeknooloojiin gahoomee fi tarsiimoo haaraa dijitaala Itoophiyaa 2030 dhugoomsu horachaa jiraachuu ministeerri muummee itti aanaa obbo Tamasgan Xurunaa himanii jiru. Kunniin oduuwwan ijoo guyyaa har'aaf qabannedha. Odoolii masaayii isheetii gara bal'ina isaaniitti dabarra. Kilaboota gurguddoo lama dhiibbaa kan itti taasisan Laaligaan Speen Morkii fi Atakaaroon Maadridii fi Baarseloonaan waliin taasisaniin ibsama. Yeroo dhiyoowaas kilaboonni akka Atleetico Maadridis dhiibbaa haaraa uumuu kan eegalan ta'us fiixeen dorgommichaa warra lamaan gubbaatti maqaan dhaamedha. Maarree baranas Morkiin Baarseloonaa fi Real Madrid cimeera. Laaligaa Speen torbee 24ffaa Real Madrid injifachuun hanga Baarseloonaan har'a taphatutti garaagarummaa qabxii lamaan dursaa jira. Baarseloonaan dursummaa isaatti deebi'uuf har'a Giroonaa waliin ni taphata. Taphattoonni Baarseloonaa Maarkis Raashfoord fi Feeraan miidhamarra wayita deebi'an Gaaviin ammallee miidhamarraa dandamachuu hin dandeenye. Gama Giroonaan ammoo taphattoonni Moreenaa fi Ter Stegen miidhamarra jiru. Taphni kunis halkan keessaa sa'a 5tti gaggeeffama. Tapha kana garee kamtu injifata jettanii yaaddu laata? Yaada keessan nuuf qooda. Ispoortiin aadaa tapha qofa osoo hin taane eenyummaa fi calaqqee hawaasummaa uummata keenyaati jedhan hooggantuun biiroo dargaggoof ispoortii Oromiyaa Aadde Roozaa Biyyaa. Dorgommii ispoortii aadaa marsaa 31ffaa fi feestivaalli aadaa 18ffaan Oromiyaa godinaalee hundaa fi bulchiinsa magaalotaa hirmaachise magaalaa Tullu Boollootti eegaleera. Hooggantuun biiroo dargaggoof ispoortii Oromiyaa Aadde Roozaa Biyyaa miidhagina aadaa fi jabina qaamaa walitti hidhuun dorgommii gaggeeffamu ta'uu eeraniiru. Ispoortiin aadaa dorgommii qofa otoo hin taane mallattoo eenyummaa fi calaqqee hawaasummaa uummata keenyaati kan jedhan Aadde Roozaan kaayyoon dorgommichaas aadaa Oromoo tiksuun dhaloota itti aanutti dabarsuu fi sadarkaa addunyaatti akka dhiyaatuuf gochuudha jedhan. Dorgommiin kunis gosoota ispoortii aadaa 11 kan dorgomamu yoo ta'u torban tokkoof tura. Roobee Abarraatu gabaase. Itoophiyaan dhaloota hubannoo teeknooloojiin gahoomee fi tarsiimoo haaraa dijitaala Itoophiyaa 2030 dhugoomsuu horachaa jiraachuu ministeerri muummee itti aanaa obbo Tamasgan Xurunaa himan. Obbo Tamasgan Xurunaa guyyaa har'aa giddugala Poodii Yuunivarsiitii hubannoo namtolchee hojii eegalchiisaniiru. Giddugalicha waliin tahiinsa Instituutii hubannoo namtolchee Itoophiyaa Yuunivarsiitii Finfinnee fi sagantaa misooma mootummoota gamtoomanitti inisheetiivii Timbuktuun misoomuun hojiitti kan galfame yoo ta'u Itoophiyaan damichaan qooda ishee kan bahattu akkasumas hojii gara fuulduraatti hojjettuuf boqonnaa haaraa kan saaqus ta'uun eerameera. Ministeerri muummee itti aanaa obbo Tamasgan Xurunaa ergaa dabarsaniin giddugalichi teeknooloojiiwwan Afrikaanotaaf ta'an ijaaruuf humna qabaachuu kaasuun tarsiimoo haaraa karoora dijitaala Itoophiyaa 2030 dhugoomsuuf karaa sirrii ta'us ibsaniiru. Yuunipood Itoophiyaan teeknooloojii fayyadamuurra gara kalaquutti meeshaalee damichaa madaqsuurraa diizaayinii mataa keenyaa uumuu dinagdee dijitaalaa keessatti hirmaachuu qofa osoo hin taane kallattii isaa jijjiiruutti kan ceesisuudha jedhaniiru. Chaayinaan Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaa 53f qaraxa kamiirraayyuu bilisa gochuufi. Green Channel Chaayinaa mi'aawwan tajaajilawwan yookaan investimentoota dursi kennamaniif birookiraasii salphaa ta'een haala saffisa ta'een gara biyyaatti akka seenan hojmaata taasisuudha. Chaayinaan tumsa faayidaa waloo qabu cimsuuf akkasumas fayyadama waloo gara fuulduraa hawaasa Chaayinaa Afrikaa hunda hammate mirkaneessuuf qophii ta'uu ishees dubbatteetti. Murteen taarifa Chaayinaa kun daldala alatti erguu Afrikaa dorgomaa taasisuu kan cimsu, carraa gabaa kan bal'isu, gufuuwwan daldalaa gara Chaayinaatti erguun daldaluu hir'isuun walitti hidhamiinsa industirii fi qonnaa deeggara jedhamee eegama.
carraa daldalaa qaraxarraa bilisaa chaayinaan biyyoota Afrikaaf kennite kana biyyi hin fayyadamne Iswaatinii qofaadha. Iswaatiniin fayyadamtuu ta'uu kan dhabdeef ammoo Taayiwaan waliin hariiroo dippiloomaasii waan qabduuf akka ta'e gabaasaaleen miidiyaalee ni mul'isu. Simboo kubbaa miilaa keessaa deeggartootaan cinaatti kommentaatoroonni kubbaa miilaa caalatti akka nama hawwatu warreen godhan keessaatidha. Kommentaatoroota Itoophiyaa kubbaa miilaa miidhagsan keessaa ammoo Maarqos Eeliyaas tokkodha. Habtaama Makonnin muuxannoo isaa akka itti dhiyeessa daawwadha. ኢትዮጵያን እግር ኳስ በጣም ነው የምወደው። ኩባን ሚላ ወንቶታ ነሞኒ ሄዱን አዱኛ ራቲ ቡሃራን ኬሳ ተኮዳ ጫለቲ ሞ ኩባን ሚላ አካ ሐወቱ ወሬን ጎዳን ኬሳ ወሬን ሆጂ ኮሜንታተሩማ ሆጀተኒዳ እጋ አዱኛ ራቲ ሆጂ ኮሜንታተሩማ ነሞት ሄዱ መቃ ኤሩ ደንደኛ ኢትዮጵያ ኬሳ ገሩ ሆጂ ኮሜንታተሩማ ራቲ ህርማቹን ኩባን ሚላ ወሬ ሚዳክሰን ኬሳ ነሞ ሙራሰቱ ጅራ ከኔን ኬሳ ማርቆስ ኤልያስ ተኮዳ ጋዶ ምን ሊያደርገው ይችላል? ዘነበ ከድር ጥሩ ቴክኒክ Maarqos Eeliyaas warreen kubbaa miilaa gabaasan keessaa fi warreen hojii kommentaatarii hojjetan keessaati. Ofii Maarqos Eeliyaas akkamiin kommentaatarummaa kana jalqabe laata? ይህን ስራ የጀመርኩት እንግዲህ ከ2003 ጀምሮ hojii kommentaatarummaa kana jalqabe naannoo bara 2003dha. Amma waggaa 15 darbeera. Jalqabumarraa kaasee kubbaa miilaa nan jaalladhan ture. Dursa raadiyoo irratti hojjechuu eegale. Sana boodas FM'wwan garaa keessa kommentaatarummaan tamsaasa kallattiin hojjedheera. Amma immoo OBN waliin taphoota CB Premier League tamsaasaa kallattiin daawwattoota biraan ga'an jira. ኢትዮጵያ biyya ragaan taphattootaa fi biyya waa'een kubbaa itti galmaa'een teenye yookiin immoo seenaan kubbaa miilaa itti galmaa'een teenye keessatti Maarqos Eeliyaas akka ላይብረሪ ጉዳቲ jedhu namoonni isa beekan. ጊዮርጊስ ያሉትን ሁለት ጨዋታዎች በቋሚነት የጀመረው ፍሬው ሻሸመኔ ያፈራችው አስደናቂ ግብ ጠባቂ Maarqos Eeliyaas yeroo dheeraatiin duran beekaa gaazexeessitootan addatti dhaggeeffadhuu fi yeroo isaaniif kennu hoo jiraate tokko Maarqos Eeliyaas sababni akka isa hordofu na godheef tokkoffaa ispoortii biyya keessaatiif xiyyeeffannaa guddaa kennuu isaati. Inni lammaffaa seenaadhaan waan ispoortii keessaa kubbaa miilaa biyya kanaa itti jiru rakkinaa fi hanqina isaa hubatee waan seenaa walitti qabaa turee asiin ga'e natti fakkaata. Kubbaa miilaa biyya kanaa keessatti even kaarikulamiidhuma barnoota ispoortii kubbaa miilaa ittiin barsiisuufillee referensiin keenya baay'ee fagoo miti kan duubatti achi siiqee miti referensii yeroo gabaabaati referensii akkasii immoo Maarqos Eeliyaas biraa argatte. Taphoota kubbaa miilaa waggoota 30 yookiin immoo waggoota hedduun dura taphataman kan irratti wal simsiisee yookiin immoo ragaa qindeeffatee qabaachuudhaan kan inni beekamu. Ofii Maarqos Eeliyaas eessaa fida ragaawwan kana dandeettiin kana duukaa jiru maali laata? ከማስታወስ ጋር ተያይዞ ያለው ነገር ያው የእግዚአብሔር ስጦታ ነው ብዬ ነው ማምነው። የኔ ጥረት ጥቂት ነው። Dandeettii waa yaadachuu kiyyaan wal qabatee kennaa rabbiiti jedheen yaada. Carraaqqiin kiyyas hagas mara miti. Garuu hojii kiyya baay'een jaalladha. Xiyyeeffannaa addaan kennaafis kanarraa kan hafe namootas nan gaggaafadha. Yaadannoos nan qabadha. Kuni gaafa hojii kee jaallatte hojjettu bu'aa dhufuudha jedhee yaada. Piiter Duriirii dabalatee addunyaa irratti kommentaataroota hedduutu jiru. Kanneen kubbaa miilaa miidhagsan. Kubbaa miilaan olittis immoo kubbaa miilaatti lubbuu kan horan jechuudha. Mee isin addunyaarraa kommentaataroota eenyuun faan dinqisiifattu? ጋዶ ምን ሊያደርገው ይችላል? ዘነበ ከድር ጥሩ ቴክኒክ kan daawwachaa turtan oduuwwan OBN Cyber Media irraa simbiraan geenyedha kanarraa kanuma horaa bulaa.